Fayyaa Rabbii qaba malee ilmi namaa hin qabu. Himee du'aa isaa caalaa yoo harkaa qabaatte, du'aa fi jiruu isaa harkaa qabaatte, haa du'u. Maal yoo du'e, du'aan du'ee fi boodaan du'ee fi namni tokko ni du'a. Fayyaas Rabbiin namaa kan. Amma nuti du'aa isiidhaa waan itti amannee hin jirreef du'aallee hin ta'uuf. Maaliif? Du'aan tokko bishaan qaliilaa haa ta'u, ati bismillah yaa Rabbi du'aa naa godhe jettee kan du'aa taate du'aa sii ni ta'a. Garuu du'aan ati itti amantee du'aa hin godhatin, du'aa shakkiidhaan godhachaa jirtu, du'aa sii hin ta'u. Hin ta'u du'aa. Kanaafuu ammaan tana fuudheetiin isaa caalaa gartee du'aan isaa jawaan caalaadhaan nama quraana qara'u, bikka quraanatti qara'an, markaza, afaan Oromootiin maal jedhama? Afaan Oromootiin bakka sheeka itti gartee barnoota itti sheekni baratan, itti itti nama dawaa namaa barsiisan. godhu takka. Na bikka sanatti nama qara'an, quraanaan wanni daruurii quraanaan keessaa ba'uu qaba. Jedheetii markaza geessee dhufe, du'aa nuu godhaa, Rabbii haa aafiyuu, fayyaa Rabbii qabaa. Quraana qara'an. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Caalaatu, akkam nagaa fayyaa jirtu? Arraan tana egaa meetilleen salaamtaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota Caalaatu bakka akkanaati. Kunoo har'aan tana dhufnee Gaanaa fi Huseenis kunoo walumaan taa'aba keenyaa fi wanni itti deemaa jirru kunoo yoo Rabbiin jee malee galma namaan geessu, Rabbi yoo jee gartee galma numa geessi. Nutis abdiin kutanne jaluma jirra. Alhamdulillah, nutis kunoo amma ishee fayyaa wayyaa, caalaa fayya qabaa, caalaanis ammoo wayyaa'ee gamoo wayyaa jira. Mee. Dhugaadha, akkuma Inabuun jettetti arraan tana dhugaadha, eda Ramziilleen dawaa tokko baasee jira caala, ammoo ta'ee isaan lachuu walumaanuu fuunee waliin markaza geessine. Markaza ka geessine immoo siiriidhaan ni kamtu. Dhugaadha, namni tokko nutiilleen ilmaan muslimaati, ilmoo muslimaati taatee ammoo siiriidhaan hiikuu waan hin taaneef nutilleen dirqamaan fuunee markaza deebifnee jechuun Ramzii fi Caalallee walumaanuu. Maali, isaan kun lachuu waliin sheeyni dawaa akka itti nu godhu saniif dirqamaan fuunee kaawwannitti deebifne markazatti. Du'aan quraana caalu hin jiru. Nuti du'aa osoo siirii hiikuu osoo hin tahin, du'aa gama intala saniitiin dhufu osoo barbaada osoo hin tahin, garuudha dhugaadha, inninis du'aan barbaada yaada jiruun isii san bira dhaqee, nuti hoomii irraa qabna, isii san bira dhaqee du'aa san fidee gartee isii isa kana du'aa godhuudhaaf. Du'aan gama isiitiin godhannu hallayyaa haasa'e, du'aa fi jiruus Rabbii qaba, fayyaas Rabbii qaba, waa hundaa ni beekna. Osoo akkas ta'eetis arraan tana mee maaliifi du'aa isiitiin barbaadu jira, maaliif na dura dhaabbattan guyyuu fidi jenneen, nuti fidi jenneetis hin hayyamnee fi niin fida jee dirqama deemee fide. Waan sanatti illee kanne waan wayyaa dhugaadha, waan ifiif goote beeyti, akka wayyaa'u godhe malee waan isa fayyisan qabu. Isuma sanuu akka waan harki kee malee du'aa kana hin tuqinii, harka kee malee namni biraa tuquu hin qabu jetteeniiti itti kanite. Inni san obbuusiif fayyaa caalaa kan yaadu yoo taates, kana namni tokko gartee du'aa hin taaneen du'aa gartee gama isiitiin dhufu otoo fayyaan harkamee, nuti fayyaa isaa hin barbaannu. Fayyaa Rabbii qaba malee ilmi namaa hin qabu. Himee du'aa isaa caalaa yoo harkaa qabaatte, du'aa fi jiruu isaa harkaa qabaatte, haa du'u. Maal yoo du'e, du'aan du'ee fi boodaan du'ee fi namni tokko ni du'a. Fayyaas Rabbiin namaa kan. Amma nuti du'aa isiidhaa waan itti amannee hin jirreef du'aallee hin ta'uuf. Maaliif? Du'aan tokko bishaan qaliilaa haa ta'u, ati bismillah yaa Rabbi du'aa naa godhe jettee kan du'aa taate, du'aa sii ni ta'a. Garuu du'aan ati itti amantee du'aa hin godhatin, du'aa shakkiidhaan godhachaa jirtu, du'aa sii hin ta'u. Hin ta'u du'aa. Kanaafuu ammaan tana fuudheetiin isaa caalaa gartee du'aan isaa jawaan caalaadhaan nama quraana qara'u, bikka quraanatti qara'an, markaza, afaan Oromootiin maal jedhama? Afaan Oromootiin bakka sheeka itti gartee barnoota itti sheekni baratan, itti itti dawaa nama namaa barsiisan. godhu takka. Na bikka sanatti nama qara'an, quraanaan wanni daruurii quraanaan keessaa ba'uu qaba. Jedheetii markaza geessee dhufe, du'aa nuu godhaa, Rabbii haa aafiyuu, fayyaa Rabbii qabaa. Quraana qaraan namni namaa waa quraanni gartee waa hunda caalaadha. Waa Quraanni hunda caalaa quraana. Quraanni Du'aa libaanota uulanii fi maal kanarra quraanaa caalaa. Quraanaa caala ammas. Quraanaa caalaa bikka quraanaatiin geessee dhufee caalaa markaza jira. Du'aa nuu godhaaf, Rabbii haa fayyisu insha Allah, fayyaa Rabbii qaba. Mee maal jettati? Rabbii nu haa fayyisu. Taatiyyatu tanarratti dhugaadha. Fakkeenyaaf dawaa san amma dawaa fakkeenyaaf isiirraa dhufee amma Rabziin kan itti godhe san jechuun nu hundaa'uu ni shakkisiise. Shakkii keessa nu galche. Akka goonus wallaallee, wanni kun waan isii tun dawaa dhagooteef jennee dawaa isiirratti kadhiifnuuf hin taane jennee sanirratti jechuun naaf hin abulleen fuunee isaan kana markaza deebifne. Isaan amma Ramzii fi Caalallee walumaanuu isaan markaza dechaafne jechuun, maali, wanni kun siiriin hiikuun hin taatu, dhugaadha, haraamillee hin taatullee, akkasitti innillee hin hiikkattu, siirii quraanumaan hiikkatti waan ta'eef nuti. Markaza deebifnee markaza sanitti akka dawaa nu harkatu akka quraanaas itti nu qara'amu saniif markaza deebifne. Waan kana ta'eef isinilleen du'aayii nuuf godhaadha. Waan kana du'aayiin isin bakka bakkaa gootan hundinuu nuufillee nu bira dhaabbatti. Maali ilmi namaa tokko karaa hedduudhaan wal gargaara. Akki itti wal gargaaru yoo qaama wal bira hin jiraanne rabbi waliif kadhata. Waan kana ta'eef obboleeyyan kiyya isin nuuf rabbis kadhadhaadha. Rabbi nu haa laaffisu. Isaan kanallee rabbi nu haa fayyisu. Kanaaf isin du'aayii nuuf godha. Du'aayiin teessanuu baay'ee nu gargaarti waan ta'eef. Ani hedduu na dhibdee akkamitti akka gartee caalaa qofaatti miti inninis ramzummaanuu wajjin gartee waan kana itti seenee akka jiru fayyaa akka hin qabnee gartee intaluma san bultuma isaa deebi'uu qaba. Caalaan har'an tana intaluma sanii hojii wal arguu qaba gurbaan kajuu ta'a. Wal arkuu qaba Wal isiin. arguu qaba galchuun qaba kajuu ta'e. Ni Maaliif galchaa. bilaash ilmi namaa tokko caalaan ramziin har'aan tana caalaadhaaf bultii isaatiif ne'ee yoo taate. Maaliifii gartee caalaa fuudhee awwala amma duratti manguddummaa seenee danda'a waan fedhe godhuu. Dhugaadha. Eewa isaan haa didanii malee. Amma duratti maslaa kana maan kanniniif. Akkanaati markaza geessinee gartee fayyaa kana gartee fayyaan kun yoo quraana kana caale nuti caalaa keenyattis deebii hin jennu. Dhugaadha. Kemetti fayyaa isaa caalaa gurbaan kun jireenya isaa haa jiraatu haasawni akkasiisan na keessa hin deemu. Amma waan akkasii sana guu haasa'an waan hin godhuuf waan hin dhiisuuf waan hin juullee wallaaleetiin zim jee taa'ee eeguu eegale jechuudha. Hedduu waan nama dhibaatu ture. Gurbaan kun ifiifuu ka fayyaa qabu ka fayyaa hin qabne bakka fayyaa hin qabne naa dhufe. Dhugaadha. Fayyaa namni qabu tokko intala tanatti haa deebi'u caalaan jireenya isaa haa jiraatu hin jiru. Hin jiru Fayyuma dhugaadha hin namni. qabne inni isaa haayi. Bara fayyaa hin qabu jeetiin isuma eeguu eegale. Dhugaadha. Na dhibdee dubbiin bara. Karaa irraa of wallaalee si kana balaaleffatee ana kana balaaleffatee isin diina isaanii diina isaa diinu jechaa jira. Dhugaadha diina jechuun jira. Isin diinummaa feetanii isaa wajjin. Wanni isaan inni isaan nuun jechaa jira inni nuun jechuu jiru kan tun na dhibde nuti diinummaaf gartee dalagaa dhabnee honguma ilma namaa tokko ni wallaanannee irran teenyu. Eegaa dhuguma amma fakkeenyaaf Arraan tana hoggaa nama biraatiif obboleessa kiyya dhiisii kanuma fedheefu diina ta'ee isaa itillee irra ciisu keessaafuu isaa fayyaa dhaabbatullee waan diina ta'eef isaa ciisu gartee hijaa'u hin himadhu ammaan diina ta'uuf dhiisiti. Egaa hijaa himatuu fi takka Hijaa'u ammoo hin wanni himadhu godhuu hin siin jee. taatu wanni kun silaa. Tamaam dubbiin tun dubbii karaa kanan nu harkaa deebiteeti ka silaa fayyaa dawaa nuu fidennee eeggannees ififuu fayyaa dhabee nutti ol deebi'e. Wallee gaafa gartee karaan itti cufame san ni awwala sheekaa dhuyyaa meenneen manarraa ba'e san isaanii wal qunnamee waa itti erguu dandeessi. Dhugaadha. Karaarra kaa'uu dandeessi bakka caalaaf keessatti. Jijjiiruu dandeessi. Intalti nu to'achaa jirti. Tarkaanfii keenyaaf waa hundaa'u. Shayxaanni shayxaana dalagaa shayxaana ni beekanii dalagaa shayxaana intalti shayxaanuma sani. Hammii dalagaa shayxaana dalaguun ifiifuu shayxaanotee jirti. Nama shayxaan tokko shayxaanaan mormuu hin dandeessu. Shayxaana suutumaa barbaaddee mataa qabdee cic godhu teessa. Isii qabeetumaan cic godhu taa gaafaan arge tatasiidhaan irratti dhiisi laata. Inshaallah sun Isa tan suuta suutaan itti dhaqqabnaa osoo Amma ishii gartee isaanummaan namni sun. dhukkubsatee obboleessi kiyya tokko har'aan tana kaanuu fayyaa naatti dhabee lammata waliin gartee markasa san geessee biraa dhufe. Dhugaadha. Kaanuu fayyaa silaa qabaate haasa'u akkasii san hin haasa'u. Fayyaadha hin qabne gurbaan. Dhuga fayyaa hin qabne. Fayyaadha hin qabne akka goote isii beeka isaas tuyxee jirti bilaashitti gartee har'aan tana akka inni isiidha hammaramee deemi du'aa san fuudhee dhufu akka gartee karaa kana malee naan galu jetteeti caala waa godhaa oluun maa naan gootu yaada jiruun. Dhugaadha. Isa kana deebitee akka gootu goote. Akka goote goote akka feete goote wanni quraana rabbii caalaa hin jiru isaan lachuu markaza jiran ni wayyaan. Ni wayyaanii gaafa Maraatu wayyaanii. uumaan hin qabanii rabbiin hin kenninee fi Aywa. tuni wanni namni nama godhu dalagaan shayxaana abbasii xoonni quraana hin caaltu. Nuti gartee siirii siirii hin hiiknuu galatooma warri siirii siirii hin hiiktan jettaniis. Nuti siirii siirii hiikuu oggu takka illee kalaama keenya viidiyoo teenyeef boodas deebitanii ilaaluu dandeessanii. If durallee insha Allah taa ilaaluu dandeessanii. Nuti ogguma takka illee gartee do'aan san kimiyaa san haatti godhamu. Haatti godhamu wannee wanni nuti hayyamne. Ammaaf wayyaa'e illee booda gara gallaa jennee hin jenne nuti. Dhugaadha. Hayyamaa hin jirru nuti. Inninis waa fayyaa qabaateeti miti malee umrii isaa eega deemte intalti tun arraa fi kalee miti. Eega mushaakilli kun nurra deemaa jiru. Guyyaa tokkoof caalaadhaaf maalii fi akka wali garagalu nu godhaa jirti na fakkaatee intalti. Dhugaa akka wal baxaabbannee nutillee kabira dhaabbannee gargaaraa jirru akka nutummaanuu akka Tanaan nu shakku jira shakkan. malee taniin an shakku jira basiita tasaatun amma. San dhugaadha, Tasaa ofirraa basiidha beekee malee. jira akka inni gartee intalti takka harkaan taatu tuyxuu takka waan isiitiin tuyxuu Aywa. gartee wannummaan isiin kanatti kan tasanuu Sa. waan caalaa fayyisuu miti waan isaa ramsuma sanuu gama isii deebisu malee. Waan gama ifii deeffachuudhaaf Gama anamma ifii deeffachuudhaaf nama hedduu yaalaa jirti isiin. Nama yaalaa jirti taatee ammoo nuti kanaa wajjin. Amannee wanni kun caalaan kun dawaa nu harkate jennee wanni nuti irra tatteenyellee waan jirtu fuunee kara markazaa deebifnee jechuun immoo wanni sababni deebifnee boo ramziin nu afaan garagalee as deebi'ee immoo dawaa san namitti irraa fidee obaase. Obaafnaan ammoo kunaan isaan kanaan deebi'ee dawaa kana obaafnee sheeka booda jechuudha. Kun nu fayyannee waan tatteenyu hin qabnu jechuudhaan deebinee bakka markazatti isaan lachuu dachaafne. Kanaafuu Rabbi isin haa fayyisu jedhaati jabaadhaa du'aa'ee nuuf godhaa daawwattoota hordoftoota keenya. Eywaa du'aa'ii wanni caalaa hin jirtu namuu bikka jiru gartee yaada fi wooma feetanuu wal gargaaruu waan jiraati yaada keessanii nu cinaa dhaabbadhaa isinin jecha du'aa'ii keessanii nu cinaa dhaabbachaa isinin jecha warri gartee qaamaan nu hojii jirus hedduu jira markaza kanaas nuti gartee walirra wayyaa taanee ifiifuu nuti kalee fajaajoyneeti yeroo gartee inni dhufee dawaa kanatti godhu hedduu dhamaaneeti dila inni dawaatti godhu san qabuu hin dandeenye maaliif wanni isaa qaamni isaa dalagaan dalagaa sheexaanaa waan taateef yeroo sanitti nu mooyee jira. Dhugaadha nu Nu moo'ee. mooyee godhee nuti nama dubbachuu nama harkaan irraa qabuu dhiisiiti dubbachuu hin dandeenye. Basiidha tun dalagaa sheexaanaati qurni quraana caalaa hin jirtu quraanni gartee keessaa baasaa ni fayyanii ni dhufanii abdii qabnaa abdii nu wajjin abdii nu godha nu godha isinilleen isin Aywa jecha. abdii qabna dhugaa Abdii qabnaa alhamdulillah. rabbi namti nama kara gama rabbi jiru nuti ilmaan muslimaati siirii hin hiiknu Dhugaadha. nuti bikka siirii hin dhaabbannu wanni quraana caalaa hin jirtu sheektichi immoo gartee silaa nuti dheyne sanuu sheektichinis nuti quraanumatti nu godha Aywa. dawuma gartee wantaan nuti godha dawuma xabihii ta rabbiin gartee haa dhukkuba buusee dawaa jala buusee Ee hayyama rabbiitiin hayyama ka jiru rabbiitiin san ka jiru nuu godha. nuuf godha. Kana bira erginee Saniif. walla sheektichuma san dhugaa isiin gara galchitee takka itti kannettuunis hin beeknu. Dawaan taraa duraa dhufe sanis garuu ta dawaan duraa dhufee abdii ta bira geessan san dawaa arkatan. Dawaa arkatan san Itti dhugaadha. deebiftee malee. Itti Dawaan deebiftee taraa duraa dhufee fidee sheektichumarraa dhufee. Sheektichumarraa dhufe deebi'ee immoo maammeen nutti seenee dawaa keenyaa fi mucallee nu harkaa jijjiire ammoo as Waan deebii hundaa ramzillee nu wajjin nu harkaa jijjiire jechuudha. Sammuu ramziitillee rabbashee jira. Kanaafuu wanni feete wanni takka wanni rabbiin jette takka wanni rabbiin hin jiin takka hin taatu. Dhugaadha. Taa kanaatiin isheen hin jaa.